Nyaho keessa gizeen jiraadhoani waa hedduun dabarsee bu'aa bahee hedduun dabarsee kufee cabee ka'eeraa rakkadheeraa beela'eeraa gaddeeraa maatii kiyya dhabee gaddeeraa haadha koo dhabeeraa waa hedduun dhabee jira sirriilee jireenya kana keessatti takkiin heerumee ilmoon qabu takkiin jaarsan qabu sigalee takkiin heerumtee baatee illee hin jirtu sigalee takkiin maallaqa baankiidhaan qabu. Okay, alhamdulillah garu anak kiyya gizee jirtu haadha kiyya gargaaradhe kan garaa kiyya yoon goolille sigane waan hin danda'u xiqqoosi godheeraaf garuu yoo ta'es akka ibiddaa naguba akka ibiddaa wanni nagubu gizee heerumi jettu sana haati keessan heerumuu dhiisee ilmoo kiyya atuun arkin du'uunisi baay'ee nagaddisiisa baxaamiin nagaddisiisa haati kiyya jechuudha sigane amma isin biyya arabaa keessatti bakka bilisii kanatti yaaddanii wallaahi haati qoosaa miti haadha jechuun qaaliidha haati hin bitamtu bal way silaa bitamuutii fatiyyee bitamti bal namuu rakkoo qaba bal namuu rakkataadha namuu cabaadha garuu namni akka kiyyaa addunyaa kanarratti fitnaa argee jira jedhee hin yaadu maaliif yoonaan jettanii ani waan baay'een dabarse waan baay'ee jireenya koo keessatti sigalee wanni isin gorsuu barbaadu maali isini nuti ilmaan xixiqqoo miti sigalee maallaqa kiyya nyaata ebeluun maallaqa kiyya nyaata ebeluun viidiyoo waraabsisee erge ebeluun viidiyoo akkas godhe ebeluun viidiyoo akkas godhe jettan maatiin kee haati kee abbaan kee achi waa'ee keetii dararamti waa'ee keetii cannaqamti sigalee hin qoostani warri haadha abbaa qabdan hin qoostani maaliif garuu na dhibaan yaani haati in argamti yaani yoo argamee haati hin deebiti yoo duute naahi maatii ana deeffata ana haadha kiyya deeffachuun barbaada qabri keessa ani haadha kiyya deeffachuu barbaada ani haati kiyya bagana dura duuteen jira maaliif naan jira haati kiyya addunyaa kanarra jiraattee gubaan ana argu kana arkuurraa bakka ala tokko rabbii bira deemu wayya maaliif seetan yoo saahiba kiyya argitee yeroo saahibansi namni gurguddaan ilmaan isaanii heerumsiisanii ilmoo arkan haati kiyya way ilmoon kiyyaatu hin duune ilmoo kiyya arka ilmoo ko jedhaa gubatti ana amma akkamittiin gubadha sanii himu gaafan haadha namaa arga gubadha saahiba haadha kootii jirti hedduu jaallattiin amma waliin jaallatiniiti nimbo hagafan isi arge arkulleen barbaadu gankuma arkulleen barbaadu isi sigale inuman barbaadu maalifin hin barbaanne ani sigale an jechuun nama guddaadha xiqqaa miti sigale garuutu immoo yeroon saahibaan ummaa kiyya argu way haati kiyya jiraatte oh my god gaafa iidii dhufuu gaafa ramadaan dhufuu maallaqa warri ergitanii warri hin ergine warri gaming tabaddoon gaming hin tabaddu yeroon haadha nama laaluun inaafa yeroon abbaa nama laaluun inaafa nama adaadaa qabu nama obboleeyyan hedduu qabu gizeen arguun inaafa amma samuuna kana lubbuun na baharti maaliif duratu ta'ee gabbee jedhee boo'ee viidiyoo jedhee asuma du'a inaa godhaa obboleessi kiyya akkana rabbiin naa fayyisu haati kiyya nu lamman malee hin deenye lamman ani obboleessa koo hin jedhuuni ilmoo koo hin jedhaani innillee maamii jedha amaanaadha amaanaa ilmootiin ni anaaf sigalee maaliifi wannin kana sinitti maaru waa hedduurraa waa'ee jaalalaarraa sinitti himaa waa'ee jireenya kiyyarraa sinitti himaa an jechuun nama bu'aa bayii hedduu dabarseedha nama bu'aa bayii hedduu dabarse kanarraa immoo waa barachuu qabdan wan geemii maaliif natti ergitan atu beektan akkan hin xabanne taaqaallachuu haalande maaliif natti ergattan maaliifi ani sigalee obboleessi kiyya mana jalaa dhukkubni isaan beekamne maaltu dhukkubaa onnee dhukkubaa maaltu dhukkubaa hin beeku isa namni haati keessan gizee dhukkubsattan maamaana dhukkubee gizee jettanii
mataasin qabdee isin anaa dhukkubu qaama isa jettu sarqananii jira miti obboleessa keessa takka ana biratti booheen beeku gaafa ummaan kiyya duutu anatu hangafaami an badduudha garaan kiyya mana keenya keessa gaafa ummaan kiyya duutu garaa saaraasee biyyatti bilbile kisee biyya bilbilu haramanii obboleetti haramanii qabdi maazari haati kee duute jetteen hin jedhama takkaan jedhamu bar haati kee duute jettanii akkamiin nama himtanis haadha bar indee sanituun nama biyya ormaa jiru haati kee duuteetti okay haati kee duuteetti haadha kee qaqqabi bakka hin gaddini abshir hin jedhamu sigalee kee jabaadhaanarra wallahi qubsu kee ta'us jabaadhaanarra beektu እና በቃ ሲንጃለዳ I love you ፈቶኮ ከነ ቦደ ወልመሌ ዋንቀኑ ማሚን ዱቴቲ ናንጀዴ ኦኬ ማሚን ዱቴቲ ናንጀና ቃምኒ ከቢሳንቴ ማማን ኬኛ ዱቴ በርናንጀዴ ኦፍሲ አቲሲዮ ዱቴ አንቆባታፋ ወላሂ ሰገሌ ሳይላ አራጅራ sagalee isaanii jirti maamaan ni duute ashirii ani immoo hin beeka garaa badduun qaba haati kiyya duutee miti namni naan odeellee an garaan kiyya hamtu afaan dubbadha malee duwwaadha 0-0dha obboleessi kiyya immoo jabaadha anarra bakka atiin hin boohinii yoo boosiin dhukkubsattaa yoo ati na jalaa duute qobaatti nafaa sigalee okay bakka hede sabri umuntu inqabni nu kenne nu lamani lafa dunya kanarra eenyu rakkina qaba eenyu rakkata eenyu haadha abbaa dhabe jira namni akka obboleessa kiyyaaf ana jira jedhee yaadu addunyaa kanarra maaliif wanaan jettanii oromootiidha fitnaa hedduun argan sanittuu kaayiroo keessatti wanni argin hin jiru fatiyee adda kolfitu fatiyee adda taphatu fatiyee adda miila deemtu fatiyee adda nama hundaatti wal jaallattee jiraattu hin argina fitnaa hedduun dabarse fitnaa jabduu baqa sigalee asin nama qoosaa giseen kofluu wanni isinitti fakkaata garuu fitnaan caalleen dabarsean jireenya koo keessatti negare intalli durbaa takka akka miidhamtuun barbaadu akkasiin boossulleen barbaadu sinigare maaliif yoo jettanii an jechuudhaan gaafa haati kiyya dhukkubsattu bakka marattuu seeraan ta'e namni baay'een viidiyoon irratti waraabeeraa fatii marattee jedhameera kaayiroo keessatti maraanni baran qalbiin na cabde niin gogee nafe gogee naabbadhee hafe malee maraanne sigalee እና በቃ ጋፈን ያከስቲናን ጀብ ኦኬዴ sabri godhadhe garuu ilman boo takka imimmanirraa ilaarraa imimmanirraan cobu waa'ee haadha yoon dubbadhe maaliif sooshaal miidiyaa kanarratti namatti hin buune maaliif akka namaatti ajandaa godhadhee saqasaqee nama arrabsu wallaale nama na arrabsullee namni ana arrabsu sannii bada kan mala nama gastii nama dhaqee nama na arrabsu isinin tuqu nama namadhu nama sallamu namatti hin bu'u wallahi nama takka koomentiidhaan gisee dhufee na arrabsu na ajaa'ibaa maaliif akka ta'e beektu haati keessan gaafa duutu abbaan keessan gaafa du'u ilmoo dhiisanii du'an ilmoo gaarii okay an biyya kanatti akka abbaa fedhetti dhiira wajjin gangaladhee jiraachuu wallaalle ana bareeddu kana ana mala qabeettiidha heeruma wallaalle kunumaati
friend qabachuu wallaa ijoollee magaalaati sigalee ijoollee magaalaa durriyyedha jedhamamni akkas miti na baqaani ala kulli haal waan baay'een dabarse kana keessatti waa iddoon baradhe garuu moo samuuna kana waan na cannaqeetu jira haati keessanidha oh my god haati yeroo duutu akkam nama godha nama gammachiisa haati du'uun mina himaa bannaatachu inuma gadditan badha numa gubattan namni garuu gizeessin akkana amma kolfee xabadhu waan obboleessa kiyyaa miti wanni rakkoon takkanarra qaqqabdeen fakkaadhu garuu hanga dandeessanitti haadha keessan kabajaa abbaa keessan kabajaa gaafadhaa bakka jiranitti okay haati waa hunda haati satartuudha in satarti sitri anaaf maamaan koo akka saahibaa turte saahiba kiyya turte በቃ አከሳይ ባትያሱፍና በቃ ዋሁንዳ እና